Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii simboo keenya godina Jimmaa aanaa Sokorruutti argamnee jirra. Sirni fuudhaaf heerumaa akkami laata? Asitti durbi tokko gaafa kennamtu addooyyeen sirbamu ni jira. Addooyyee jedhamaati. Addooyyeen maa inni laata? Mana abbaa zinaaf abbaa walitti argamee jira. Intala kennachuudhaaf kan isaan jiranii taatee asitti raawwatu laata? Maa inni laata? Waan jiru haala walii galee kan isin daawwachiisu taati qophii simboo keenya guutuusaa daawwadhaa nu waliin tura. Nagaaketi akkam jirta bagana gaanneekdan heerumsiifachuuf jettu jedhanii addooyyee maal akka ta'e ilaaluu dhufne addooyyee garulee garuun ooltuun boo'inaa addooyyee moominaa waan hin oolleen boo'inaa addooyyee nagahee jetti ilmoon keessan dahee gennuu koo imimmaan dhiisii tirmaa gadhiisi imimmaan farraa tirmaatu karraa garulee garuun ooltuun boo'inaa addooyyee garulee garuun ooltuun boo'inaa sunqoon samuu qodaa samsiisaa garulee garuun ooltuun boo'inaa subboon irrafuu wayyaa raffisaa garulee garuun ooltuun boo'inaa addooyyee garulee garuun ooltuun boo'inaa baddaa gamasii osoo dhaqanii muka muranii garulee eebbaa durbaa osoo dhaqanii buna dhuganii garulee garuun ooltuun boo'inaa simbirroo yaa barii shaashaa laftarraa maa barii kaataa bariitee maal waliita simbirroo yaa barii shaashaa laftarraa maa barii kaataa bariitee maal waliita simbirshii corqitee oo genneen kaate qamiisii gonfitee oo giddiin qabnaan hiriyaa ishii obsitee oo yaa barii shaashaa laftarraa maa barii kaataa bariitee maal waliita falaxaa qalxamii tuulii qananii mana battaafee alagaa gabbarii buulii simbirroo yaa barii shaashaa laftarraa maa barii kaataa bariitee maal waliita muka cirii muka foonii andeemeera yaayyoo koo nagaan oolii simbirroo yaa barii shaashaa laftarraa maa barii kaataa bariitee maal waliitaan nagaatti yaa korbeettii koo suma turtee daawwitii koo artistii fi ta'ii dungoo firri qixxaatee gurgurachuuf inni jedhamu kuni duraan hundinuyyuu haadhaaf abbaa ishee qofa birakkatti jiraattu amma immoo yeroo siin cidhaaf qophooftu firrisii hundinuu dhufee isii kennachuudhaaf jechuudha gammachuu isii qoddachuudhaaf alatti dhiyaatee isiitti immoo akka gadditti hin dhaga'amne isii bira jirraa jechuudha haata laadiinaa seetee nooruu kenniisini jechuun kabajii akka haadha kootiiti jettee amma haadha biratti haati namaa waan hunda namaa dandeessi gatii ta'ee jennaan haati ormaa immoo akka sana ta'uu dhiisuu dandeessi kabaja kee eeggadhu isaanis kabajii jechuudha nuun walitti qabannee qeerroo molmollee manni kolkollee kan jennu suni abbaa manaa ishii safuuchuu dhufu sana arrabsuudha jechuudha yaa gurbaafattee maa guyyaafattee fuudharraanfattee ni jennu sunis ajummaa isaa qabnu tun taane aadaadhuma waan ta'eef wedduu kana keessatti galchine akka isa arrabsuuti innis ammas yaa gurbaa cinii waan dhufteef himi innis akka aadaa isa arrabsuuti haati loodiinaa yeroo jedhanu bakka akkasiin akka harmee kan koonaaf hin taane natti dhagaame akka of eeggachuu qabu akka haadha kootii biratti qanani'uu hin qabu waan jedhu asabee ammas umurii ijoollummaa keessaa karaa haadholiitti deemaara waan jedhu natti dhagahame kanaaf ani jecha kan hin boohe tole nagaa jaratti dhaammadheen dhufa እሺ warra mana salaamataa jedhaniiru abeet السلام عليكم. وعليكم السلام. كيسمان سلامتا جدارن. كيسمان سلامتا جدارن. وعليكم السلام انتينا جدارن. وعليكم السلام انتينا. وعليكم السلام أولسينا جدانير.
karaa dheeraa deemee dhufe bishaanis kennaa fi ijoollee bishaanis kennaa fi. Baroo jirra bareeda. Lafti qabbana qaba bareeda. Kadhadhaa. Waan gaa'ila keenyaa dubbanna waan gaa'ila keenyaa baga rabbiin nu qaqqabsiise ijoollees kan barakaa rabbiin jaraa taasisu qawwaa dhugneerraa alhamdulillahi rabbil aalamiin assalaatu wassalaamu alaa rasuulillah haajaa keessan rabbi haa baasu haajaa keenyas rabbi haa baasu gamni keessanis nagaa haa ta'u gammannis nagaa haa ta'u egaa karaa kana eessumaa durbiin haa deemu hiddaa coqorsa ta'a aannanii garaa ta'a egaa kan waliin galgala gahanu rabbiin jaraa haa godhu kan waliin immoo fufamanu rabbiin jaraa haa godhu karaa nagaa deemtanii dhuftanii karaa nagaa deemaa galaa Allahumma salli amma galaa hiikkadhaaga jarri marii mucaa fidaa fi mariitu fidaa. Haadhattiin gurbaani gagammaddi anaa gammadu akka gammaddee guddisaan cabne guddisteen dhabne garulee garuun ooltuun boo'inaa akka dallantee guddisaan cabde guddistee dhabdeem garulee garuun ooltuun boo'inaa. Haadhaddooyyee garulee garuun ooltuun boo'inaa haadhaddooyyee moominaa waan hin oolleen boo'inaa haadhaddooyyee nagahee jetti ilmoon keessan dahee haadhaddooyyee garulee garuun ooltuun boo'inaa haadhaddooyyee moominaa waan hin oolleen boo'inaa. Abbaatiin amartii fiddaniittu mucaa amartii qopheessitanii fiddaniittu amartiin jiraa? Amartii kee hadhaaga amartiitti kaa. Ishee amartii birri amartii diimaa amaanaa mucaa kootii mucaattiin kaa'aa jira amartii kana waan hin jedhuufi gaa'ila keessaa inni kun gaa'ila gaariidha. Yeroo gaa'ila kana wal qaqqabnu bokkaatu rooba jiidhatu argama. Maqaan intala kootii kunis maqaa warra ilma kootii kunis jiituu haadha jiituu jechuudhaafis seenaadhaafis maqaadhaafis akkasitti nawwa ulfaadhaa galatoomaa gaa'illi kun gaa'ila barakaa rabbi nuuf haa godhu jedha kanuma irratti gaa'ila keessa nawwaa jechuudha abbaa mucaa kootii. Istee dhabdeem garulee garuun ooltuun boo'inaa haadhaddooyyee garulee garuun ooltuun boo'inaa haadhaddooyyee moominaa. Gaa'illi kun gaa'ila barakaa rabbi nuuf haa godhu ani ilma kan koo gurbaa kootiyyuu haadha gaa'ila isaa qaqqabee du'aayii sitti naa gootanii gaa'illi kun gaa'ila barakaa akka nuu ta'u mucaan kun deessuu beektuu akka isiin nuu gootu bareechaa du'aayii itti nuu godha. Egaa Oromoota kana jedhe bifaan isin haa fakkaattu haalaan biyyatti dhaqxee haa fakkaattu jechuutu jira akkasitti du'aayii keessan bal'iftanitti nuu kadhachuun barbaada. Mucaan koos immoo mucaan fuudhu kunis mucaa akkanaati mucaa kana kunis waan beekamaa waan biyyi kunis beeku biyyi kan koos beeku jechuudha malee waa tokko gaa'illi keenya gaa'ilima buleeyyiidha gaa'ilima aadaati. Mucaa kana amartii keettaniittu mucaa kan koo guyyaan har'aas immoo guyyaa jiidhaati guyyaa gaariidha du'aayii naa godhaafi jettanii mucaan koo mucaa barakaati hadhaa guyyaa gaa'ila siillee kunoo jiidhatu jira waaqnillee rooba nuu kenne egaa alhamdulillahi assalaatu wassalaamu alaa rasuulillah egaa gammachuudhaan walitti dhufne gufuu gufaata malee kan galtan rabba taasisu deessuu ilmaa haa taatu deessuu intalaa haa taatu beektuu haa taatu teessuu haa taatu kan barakaa rabbiin nu haa godhu egaa rabbiin nuuf haa guddisu rabbiin nurraa haa jaallatu jennee irraa rabbiin marhabaa nuuf haa jedhu Allahumma salli. Amma gaa gara nikaati nikaa fiddaniittu nikaan jirti meerre ijoollee ilaaltaniittu nikaa meerre maal fiddanii wanti nikaan dhufe jira? Akkuma isin jettanii na gaafattan nikaan jira. Nikaan immoo goromsa diimtuudha. Gatii karaan keenya konkolaataa ta'ee fi nama ergitanii nu laalchisuus hin dandeessanii qaamaanis bifa siis arguu hin dandeessanii nikaan hin jira waan tokko wanti nu
gaa'ila kana keessatti wal muufachiifni wal gufachiifni hin jiru. Ani garaan kun fagoo waan ta'eef cuuna rakkise egaa waa tokko wanti wal dhibnu hin jiru. Isin mucaa keessan naa kennitanii ani moolikaa kana qopheeffachuuf wanti hin shakku hin jiru. Qophaa'ee nuuf hin jedha. Gaarii dhagaa. Goromsi kun ijjisii fayyaadha. Beelisii nagaadha. Goromsi kun qeensisiis ijjisiis biftisiis nagaadhuma. Wooma moolikaa fakkaatu, wooma mucaa fakkaatu, wooma abbaa fakkaatu namni fida malee waan sababa qabu waan in eewu qabu fiduu hin qabnu. Gaa'ilichi immoo gaa'ila dhugaatii, gaa'ila haqaatii, gaa'ila bultiiti. Waan bultii keessatti waan dhaqee sababa ta'u fiduu hin qabnu. Kanaaf ergitanii taazabuu fi nama taazabu naa erguu dandeessan. Mucaa kan koo jiituu goromsa arraa fuudhee maariisii goromsa arraa fuudhee mucaa abbaa dinaabii fi nikaa hidheera. Taqabbaleera. Mucaa kan koo jiituu maariisii goromsa arraa fuudhee mucaa abbaa dinaabii fi nikaa hidheera. Taqabbaleera. Mucaa kan koo jiituu maariitii goromsa diimtuu fuudhee mucaa abbaa dinaabii fi nikaa hidheera. Taqabbaleera. Nu raawwanneera rabbiin nuuf haa raawwatu. Rabbiin gaa'ila jaraa gaa'ila barakaa rabbiin nu haa taasisu. Haadha ilmaa abbaa ilmaa rabbiin jaraa haa taasisu. Haadha intalaa abbaa intalaa rabbiin jaraa haa taasisu. Intala isaanii kana naa kennaa jedhu akka aadaa fuudhaaf heerumaa keessatti safuudhaaf kabajaa fi naman ergadha. Nama kana too deddeebisanuu asumaanii nan jaalladha haala jedhanu bakka beellama naa kennanii beellama sanatti barcuma jedhama akka aadaa Jimmaatti barcumni dhufamee taa'ama. Guyyaa taa'amee sanaan booddeetti guyyaa amartii qubeelaa jedhamu kana keeyachuudhaaf naa dhaabaan jedha naaf dhaabanii. Guyyaa dhaaba sanaatti anis dhaaba koo eeggadheen akka aadaatti akka safuutti guyyaa kan koo godhame sanarratti sa'aatii eega safuu keessatti ganama yoo jedhame ganama sana dhufama galgala yoo jedhame galgala dhufama sa'aatiin kabaja soddaan qabu asin siqu achin siqu seerri soddaa ulfaataadha hin jabaata bultiidha safuudha aadaan fuudhaas immoo hin cima. Kana keessatti ani akka aadaatti akka safuutti ilmi gahe qaalii haadhaaf abbaatiin fuuchuutu ulfina. Intalli gahe qaalii haadhaaf abbaatiif heerumuutu ulfina. Kana hin taane yoo hin taane immoo boonni isaa haaqibaan isaa hin tolu. Isa kanaaf hawwii kana toon hawwu rabbi haa galatoomu hadha kanaan nagahee haadha ilma kan koo kana qaqqabadheen sargii miidhagaa kana irratti fuusifadheen abbaan mucaanaa kennan itti gammadanii hadha waliin wal qaqqabnee kanaan booddeetti karaa nagaaf jaalalaatiif malsii eebba fidee mul'ina aadaan Jimmaa qabu fidee itti agarsiisee kanaan booda kabajaan anis ilmi koos isaan kaddama intalli isaanis isaanuma kaddamti. Akkaataa qubeelaa kana ani intala warra ilma kootii kanatti kaa'u amaanaa koon itti kennaa amaanaa mucaa kootii itti kennuudha amaanaansa. Akkasitti qubeelaa kanas immoo amartii qubaa kana anatti itti ka'a tokko amaanaa kootii amaanaa isaati. Isiinis immoo kana keessatti amaanaa koos hin baatti amaanaa isaas hin baatti. Fuudhaaf heerumaa mana soddaa keessa gaafa deemamu keessatti akka argan iyyaan naqanu akka argame akkuma bakkee taphatamaa wacamaa deemamullee sirbaanillee yoo aadaa Jimmaatti kan itti dhufamu kan ta'e ta'u. Safuudha ulfina warri mucaa fuuchuudhaaf as dhufan kuni baay'ee warra irraa fuuchuu dhufan kana baay'ee ulfeeffatu. Soddaadha jedhu baay'ee soddaa kana safuu kana waan abbootarraa dhufe waan ta'eef eeyyama gaafatanii kabajaaf akka seenaa jedhamanitti seenuudha waan ta'eef kanaaf nu gaafatu jechaadha. Akka sirna maatii keenya irraa dur daddarbaa dhufetti jechuudha. Abbaatu amaanaa ilma isaatti kennata. Maaliif an duraan isaan hirkaan nyaataa ture, isaan hirkaan dhugaa ture, isaan hirkaan jiraataa ture haadhaaf abbaa korkaa. Har'a immoo amaanaa kana guyyaa irraa eegalanii dabarsanii isiitti naaf kennaniiru jechuudha. Gaafa amaanaan koo itti kennamu isiinis ammoo amaanaa koo kana amaanaa ankoo isaan abbaan koo itti kennan kana fuutee gama tokkoon qubeellachii amaanaa koo of keessaa qaba. Gama tokkoon immoo amaanaa isaan amaanaa ilma kootii jechuudha.
Maaliif imaanaan immoo hin nyaatamu. Imaanaa nyaachuun cubbuudha. Kanaaf egaa imaanaa har'a isaanitti kennan imaanaa kana fuutee akka isheen na kunuunsitu akka isheen immoo dubartii cimtuu taatu akka isheen immoo dubartii abbaa manaa ishee kunuunsitee jireenya gara borii ilmoo isiillee seenaa bareeda seenaa borirraa waa baratamu dhaalchiftuudhaaf imaanaa kana isaanitti kennu jechuudha. Nagaatti gaa Nagaatti abbaa. milkaa intala koo karaa nagaa deemi gufuu gufaata malee deemi egaa haadha ilmaa haadha intalaa teessuu beektuu deessuu rabbi si haa taasisu faanni kee hajiidhu siif haa tolu afootuu illaasii jedheera karaa nagaa deema jabaadha amaanaa immoo mucaa kootii sitti kenneera amma dhumaatti sittin kennadha rabbittin kenna. Haadhaddooyyee garulee garuun ooltuun boo'inaa haadhaddooyyee moominaa boo'inaa. Imaanaa isinitti kennadheera. Imaanaa koo inni irraanfatina. Adaraa gaanaa guddisaa imaanaa isinitti kennadheera. Abbaa keessanii haadha keessanii walii galtee akka jiraattu naa gorsaa. Dhagaa bareechaa naa qabaa ilmoo koo adaraa gaa imaanaa isinitti kennadheera. Ilmoo kooti immoo ollaadhaan manaan barii buli. Ishemma. Wal baraa afaan walii keessan tokko haa ta'u. Ishemma. Nagaatti gaa. Nagaan mana nagaatti gal. Harmee nagaatti manni keessee Manni kee alli kee siifa if. immaa nagaatti. Garuun ooltuun boo'inaa haadhaddooyyee moominaa. Ergan fuudhee naa toltee jiruun koo ergan fuudhee naa toltee jiruun koo. Away way na way way na way way away way na way way na way way away way agalolo yase away way chufachisa karbi away way boronsi tasase away way sidapsisa kalbi away way jedeni seka maruma kapenchi seka. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii simboo keenyaati kan isin daawwataati jirtanii sirni fuudhaa fi heerumaa godina Jimmaatti maal fakkaata kan jedhugaa haga yoonaatti kan isin daawwataa turtaniiti. Taateen mana intalaati ta'uu maa inni laata duraa duubaan isin daawwachiisaan tureeti godina Jimmaatti gaa sirni fuudhaa fi heerumaa muraasuma isaa isinitti agarsiiseera lalisee tasfaayin ture hangama koon xumureera nagaatti.